أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تفسير قرآن سورة هود آية 109 رجل. يقول الله تبارك وتعالى: فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء. فلا تك يا محمد، أصله فلا تكن jechuu. أصل نساء نون تجرى، حذفت النون لكثرة الاستعمال. نون تن wanni hambifamteef للتخفيف، haffalleeysuudhaaf. Lugaan arabaa kun wanni inni irratti kaayame على التخفيف، haffalleeysu. Asliin haasa lugaa arabaa waa haffalleeysu, ittuma akeeku jechu. Amma ammoo aslii haasawa lugaadhaa sanirraa bayuu jira. Namni arabni illeen bahe, kabiraat illeen hoo bahu jiran. Ma'anaan kanaa jecha tokko ittuma akeekanii biraa yoo dhaabbatan gaya. Jecha san isumarra deddeebi'anii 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 sanuma ibsanii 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 zabana fixuu ta'a jechuudha. Zabana kana ammoo qoodachuun waa heddutti isa gabaabsachuun haasawa gabaabsuudhaan argama. Wayitti yoo akeekte gahe jechu. فلا تك, nuunattiin akka jirtu ni beekan jechu. Haguma nuun sanittu achi dubbattutti zamana barbaaddimi. Nuunin sunis, nuunin bar keessatti dubbatamtu takkittiin tunis zabana ufii kasirraa fudhattu qabdi bar. فلا تك ni takkuun aya. فلا تك, atiin kun hin ta'in, في مرية jechaan في شك, shakkii keessatti hin ta'in, يا محمد، مما يعبد, waan gabbarurraa, هؤلاء, ummanni mushriktootaa kun. Waan warri mushriktootaa gabbarurraa ati shakkii keessatti hin ta'in. Wanni isaan gabbaran taabota. Taabonni waan gartee faayidaa hin finne takka makluuqaaf dhara ta'uu isii keeysatti ati hin shakkinii jechuu bar dubbiin. ما يعبدون, ummanni kun waa hin gabbaran, إلا كما يعبد، إلا كما كان يعبد, akkuma ka gabbaru tahetti malee, آباؤهم, abbootiin isaanii, من قبل, asin duratti. Wahum abbaan isaanii dur gabbaru gabbaran, akkuma isaan gabbaran sanitti gabbaran. Gabbaramtuu adda addaa jechuudha abbootii isaanii laallatan. وإنا لموفوهم نصيبهم، وإنا nuti، لموفوهم, guunne isaanii kennoodha، نصيبهم, qooda isaanii guunne isaanii kennoodha. Qoonni isaanii العذاب الدنيوي والأخروي، عذاب دنياتيف ka akiraatillee. كما وفينا آباءهم أنصباءهم، akkuma abbootii isaanii kasiin dura qooda macasiyaa isaanii kennineefitti warra kanaafillee kenninaaf. Qoonni macasiyaa azaaba غير منقوص, hir'ifamaa haalan ta'inin jechu. Galanni nuti isaanii galchini sun غير منقوص, hir'ifamaa haalan ta'inin, galata guutuu goonee isaanii galchinaa jechu. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه. ولقد, dhugumatti sobaa miti، آتينا, kenninee jirra، موسى, muusaadhaaf، الكتاب, kitaaba kenninee jirra، وعزتي وجلالي, kitaaba tawraatii. فاختلف, wallabbiin godhamee jira، فيه, kitaaba san keeysatti wallabbiin godhamee jira. Eenyuuf eenyu keeysa wallabe? Baniin Israa'il garii isaatitti amantee garitti kafarte. Akkuma Qur'aana kana gariin itti amanee gariin itti kafre jechuudha. ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم. ولولا كلمة، ولولا الحكم الأزلي، ولولا osoo، كلمة, dubbiin gartee، سبقت, asiin duratti dabarte sun argamtuu ta'uu baatte، من ربك, rabbii keetirraa osoo dubbiin asiin duratti dabarte argamtuu ta'uu baatte. Wanni asiin duratti rabbiin haasawee murteeysee dabarse jechu suni maali? تأخير العذاب, azaaba booda'aan suudha، إلى يوم القيامة, amma guyyaa qiyaamatti. Hunda namaa hundeedhaan hin buqaasu, azaaba hanga guyyaa qiyaamatti booda'aansa jechuu. Rabbiin baay'ilama seene silaa jahannama addunyaa kana irratti ol bahee nama fixee misila azaaba xiqqashaa. Haguma tokko tokko itti bubuusa malee amma hunda itti ol hin baasne Rabbiin. Walawlaa osoo kalimatun sabaqati dubbiin dabarte argamtuu tahuu baatte min rabbika Rabbii keetirraa bita'khiiril azaabi azaaba booda aansuudhaan ilaa yawmil qiyaama hamma guyyaa qiyaamatti osoo dubbii san Rabbiin duraan muree murteeysuu baate laqudiya beeynahum silaa murtiin ni godhama jidduu warra wal dhabeetitti jechu. Jidduu mu'mintootaaf kaafirtootatti silaa murtiin ni godhama. Bifa kamiin? Bi'inzaalil azaabi azaaba buusuudhaan kaafirtoota irratti murtiin kanaan silaa godhama jechu. Duniyama tana keessatti jechu silaa. Wa innahum wa innal mukazzibiina bil kitaabi warri kitaaba kijibsiise ummata keetirraa yaa Muhammad aw min qawmi Muusaa yookaan ummata Muusaatirraa lafii shakkiin bir'aa guddaa keessatti jiran minhu jechaan Qur'aana kanarraa yoo warra Muusaa jenna immoo min at-tawraati tawraatirraa. Muriibin jechaan shakkiin sun shakkii keessatti nama argamsiisaa ka ta'e. Shakkiin shakkii keessatti nama argamsiisaa ka ta'e jechuun shakkii jabaa jechu. Shakkii jabaa, shakkiin sun shakkii jabaa ka ta'e jechu. Shakkiin shakkii keessatti argamsiisaa ka ta'e. Shakkimmaan kunu ka nama shakkisiisu jechuun maal jechuudha? Muuqicin fi raybi shakkii keessatti nama argamsiisaa ka ta'e shakkiin sun jechuun shakkii jabaa jechu. Tawkiida waa jabeeysu haasoyni akkanaa. Wa inna kullan cufti warra wal dhabee mu'minaaf kaafirarraa. Wa inna kulla min almukhtalifiina lamma layuwaffiyannahum rabbuka a'maalahum. Lamattiin duraa ta kakuudhaati. Ta lammataa ta waa jabeeysuuti. Mimattiin zaa'idaadha jedhan. Aaya. Wa inna kullan aw ilma'naa wa inna jamiicahum wa inna kullan cufa namaatu lammaa layuwaffiyannahum Allahan isaanii guutu malee waa hin taane. Lammaa layuwaffiyannahum Allahan isaanii guutu malee waa hin taane. Rabbuka Rabbiin kee a'maalahum jazaa'a a'maalihim galata dalagowwan isaanii jechuudha. Galata hujoowwan isaanii Allahan isaanii guutu malee waa hin taane. Wa inna kullan cufa ummataatiifuu warra wal dhabe mu'minaaf kaafirarraa lammaa layuwaffiyannahum illaa layuwaffiyannahum Allahan isaanii guutu malee waa hin taane. Rabbuka Rabbiin kee isaanii guutu malee waa hin taane a'maalahum jazaa'a a'maalihim galata dalagowwan isaanii jechuudha. Yooka wa inna kullan min almukhtalifiina fi cufa warra isa keeysatti wal dhabe lamma layuwaffiyannahum lama mimattiin zaa'idaadha hogguu jenne lamattiin ammoo wallaahi yeroo mimattiin zaa'idaa taate lamattiin lammaa keessa jirtu suni ta maalii jennaan ta tawkiidaati ta waa jabeeysu ta gartee kakuuti ta kakuuti. Wallaahi layuwaffiyannahum rabbuka a'maalahum jechuu ta'a. Wa inna kullan cufa kalqiitiifu lamma bima'anaa wallaahi layuwaffiyannahum Allaan isaaniifi guuta rabbuka Rabbiin kee wallaahi isaaniifi guuta a'maalahum isumatti kakata gaa Rabbiin jazaa'a a'maalihim galata dalagowwan isaanii isaaniifi guuta. In sharran fa sharra wa in khayran fa khayra warra khayrii dalagu khayrii ka sharrii dalagu sharrii guutaaf jechu guutee kennaaf. Innahu Allah subhaanahu wa ta'ala bimaa ya'maluuna khabiir waan isaan dalagan beekaadha ayya quba qaba. Fastaftihim fastaqim ragga yaa Muhammad sabadhu gad dhaabbadhu jechu maalirra fastaqim kama umirta kama amaraka Allah akka ajajamtetti akka Rabbiin dalagi siin jedhetti ibaadaa Rabbii akkasirratti gad dhaabbadhu gad ragga'i. Fastaqim kama umirta akka ajajamtetti gadi dhaabbadhu olii gadi hin sosso'in. Fastaqim, ragga'i, kamaa umirta, akkuma ajajamtetti, akkuma Rabbiin siin jedhe san akkasumarra gad dhaabbadhu, hin sosso'ini jechuu. Dhaabbadhu, wayirraa hogguu siin jedhe irra dhaabbadhu, dalaga hogguu siin jedhellee sanumarra gad dhaabbadhu. Akkana barbaachisa duuba istiqaama. Waman taaba ma'aka, warri si waliin tawbatelleen gad haa dhaabbatani, ka kufrirraa gama islaaminaa deebi'an jechu. Waman taaba ma'aka, warri si wajjiin tawbatelleen, yookaa bima'anaa raja'a min alkufri ila alislaam. Waman taaba ma'aka, namni si wajjiin kufrummarraa gara islaaminaa deebi'elleen haa gadi ragga'anii, haa gadi dhaabbatanii. Nama ootarra ijjatin ta'in jechu, mucucaataa kafaanti gadi hin dhaabbanne. Ma'anaan kanaa diinii kana qabadhaa, irra gad dhaabbadhaa jechu. Ganama muslima ta'anii galgala kaafira ta'uu misha walwaallee ta'uu miti. Sa'a dura akka nama Rabbii, sa'a booda nama zambii ta'uu osoo hin ta'in gadi dhaabbatu. Wani nama dhibe kana jechu, al-istiqaama. Akkuma gaafa qaraatu gad dhaabbattu, gaafa qaraatii dhiistillee gadi dhaabbatuu qabda jechu. Akkuma gaafa jaartii hin qabne gad dhaabbatu, gaafa jaartii fuute soo gadi dhaabbatu. Akkuma gaafa nagaa qabdu gad dhaabbattu, gaafa namni sirraa du'ellee istaqim. Rabbashamuu dhabuu jechu, ibaadaa irra gadi dhaabbatuu yeroo hundaa'u. Akkuma gaafa hiyyummaa gad dhaabbattetti, gaafa doolaarri kiishi si guutellee akkasuma gad dhaabbatu jechu. Wanni sanirra nama baasu hin jiru. Zamana waliin hin fiigan. Zamanni waa hedduu fuudhee fiiga, warri zamanaa waa hedduu ol kaasee afuufee fiigan. Duuba wahuma warri zamana keetii godhatu yoo godhatte hin taatu dubbiin. Yeroo hundaa'u al-istiqaama, al-istiqaama. Warra zamana akkanuma laadhati jalaa fi homaan taatu. Sharumaa irratti jalaa dhaabbadhu. Walaa taxighaw, balaan namaa walii balacuudha yaa inni ittiin seenan. Balaa gartee Rabbiin jaalan hogguu isaan seenan san jalumaa hafan. Tayyib, walaa taxighaw, hin jallatina yookaan wasanaa hin bayinaa, wasanaa hin bahinaadha. Walaa taxighaw, walaa tajaawazu lhadda jechu. Wasana Rabbiin itti dhaabbadhaa isin hin jedhe bira hin dabrina. Innahu, Allahan, bimaa tacmaluuna, waan isin dalaydan, basiirun, arga. Yoo arge hoo fayujaaziikum jechu, galata isinii galcha. Inna alladhiina farraqu.